أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر. Suuraa tana guutuu halkan san irratti buuse Rabbi subhaanahu wa ta'ala, halkan san keessa buuse. Ma waa'ee halkan sanii suuraa dubbattu Rabbi Qur'aana keessa buuse. Halkan darajaa qabu, ibaadaan isa keessatti godhan ibaadaa baatii 1000tii ol ka caaltu jaa Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala. Halkan sun bakki jiru kurna booda ka amma nuti itti seenne kana keessa jira jechuudha. Obboleeyyan islaamaa, sahaaban nabii keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam halkan kana hoggaa nabiin itti hime alayhi salaatu wassalaam, barbaachi halkan kanaa isaan yaachisee hogga rafanillee isa manaamaa turan. Duuba manaamni isaan argaa turan, halkan darajaa qabu kun, halkan leelatul qadri jedhamu kun, halkan sadarkaa qabu ka jedhamu kun kurna boodaa keessa jira, torbaan boodaa keessa jira waan ji'u manaaman arganii Rabbi manaaman agarsiise. Sahaabota dhufanii Nabi Muhammaditti himan sallallahu alaihi wasallam karaa adda addaatiin. Sahaabonni wal quban qabne. Duuba Nabi maal je alayhi salaatu wassalaam? "أرى رؤياكم هذه قد تواطأت." Manaamni keeysan kun torbaan boodaa, kurna boodaa ka Ramadaanaa kana keeysatti ka waliigale ta'uun argaa. Akki gootan, تحروا ليلة القدر, halkan leeylatul qadrii kana, halkan darajaa qabu, halkan sadarkaa qabu kana barbaada, kurna boodaa ka Ramadaanaa keeysa barbaadaa je nabiin alayhi salaatu wassalaam. Halkan kun deemee amma achitti marfame jechuudha. Duraan Ramadaana guutuu keeysa barbaadamaa ture. Deemee Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa Ramadaana guutuu keeysarra kurna boodaa keeysa akka jiru tilmaama godhe. Rabbiin keenya nuuf hime, Nabi Muhammadiif akkasii akeekeef jechuu alayhi salaatu wassalaam. Achirra dhaabbatee nabiin sallallahu alayhi wasallam barnoota Rabbiin isa barsiise irraa sahaabaa isaatiif barnoota godhee, leelatul qadri kana kurna boodaa keessatti akka barbaadan, kurna boodaa keessalleedha guyyaa qarii akka barbaadan, guyyaa kana keessa ibaadatti akka jabaatan. Guyyaa qariidha, guyyaa 21, 23, 25, 27, 29, guyyaa qarii kana keessatti barbaadaa je'ee, keessaa'uu guyyaa qarii kana akka xiyyeeffannaa godhan nabiin keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam sahaabaa isaatiif tilmaama godhe jechuudha. Idan bakka kana wanni barbaadaa jirru kana jechuudha. Xiyyeeffannaan kurna boodaa kuni waan bakka tana jiru kana keessaa'uu, halkan sadarkaa qabu kana, ibaadaan isa keessa dalagan ibaadaa baatii biroo ta leeylatul qadri uf keessaa hin qabne, ibaadaa baatii 1083 fi baatii 4 ti qixxaati ibaadaan halkan tokko jechuudha. Naggada laafaame. Nama waa beeku biratti naggada laafaame. Umrii nama tokko, zamana keenya kana nama umrii dheerate, umrii nama sanii jechuudha, nama umrii akkaan dheerate umrii isaa halkan tokkotti arkatte. Yoo amata umrii tante keessatti amata hedduu leelatul qadri kana haqunnamtu taate, kheyrii hedduu galmeessuu dandeessa. Maraasiila Imaamu Zuhriyyi keessatti, umriin ummata Muhammad gabaabduu taanaan, waa'een kun Nabi Muhammad yaachifnaan, warri dur umriin isaanii dheertuudha, zamana dheeraa jiraatanii kheyrii dheertuu galmeessanii, ummata kiyya umriin isaanii ni gabaabbatte jee wanni kun nabi dhagayamnaan, Rabbiin leelatul qadri kanaan bakka buuseef jedhan hoggaa himan. Duuba idan kana barbaada deemna, halkan barakaa qabu, leeylaa mubaaraka. إنا أنزلناه في ليلة مباركة. Halkan barakaa qabu, barakaa duniyaa, barakaa aakhiraa, barakaa sa'aa, barakaa namaa, barakaa diin, barakaa duniyaa, yaa subhaanallah, barakaalee harkaan barakaa guddoo uf keessaa qabu, halkan nagayaa, halkan kana ibaadaa isa keessatti godhuudhaan akka Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa nu qunnamu barbaanna jechuudha. Kana wanni nabiin bakka kana nu akeeke alayhi salaatu wassalaam. Hadiisa biroo keessatti nabiin keenya Muhammad sallallahu alayhi wasallam, "من قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه." Namni halkan leelatul qadrii san dhaabbate, Rabbi irratti hisaabbatee ibaadaa godhee, ibaadaa Rabbiitiin dhaabbate, dilii isaa ta dabarte Rabbi isaa araarame jedha nabiin keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kana wanni halkan kana keessa barbaannu, ummata islaam. Idan halkan darajaa qabu ka ibaadaan isaa akkana ulfaattuudha kun kurna boodaa keessa jira. Kurna boodaa keessallee guyyaa qariitti irra kajeelama. Guyyaa qarii kana keessaa ka irra inni kajeelamu guyyaa 27 jedhaniini. أرجى ليالي ليلة القدر jedhaniin, irra ka leelatul qadri kajeelamu halkan 27 jedhaniini. Idan kurna kana keessa Sunnaa Nabi Muhammad dalage sallallahu alaihi wasallam ibaadan marxifannee halkan san barbaaduudhaaf tattaaffii haa goonu. Wanni ammas kurna kana boodaa kana keessa immalmaanaa izaaba irra ijjabeessuu nu barbaachisu du'aa'iidha duuba. Akkuma Ramadaanni guutuun bakka du'aa'iin itti qeebalamtu ta'e, kurni boodaa bakka san daraniiti. Wanni ashriin awaakhiraa kun ittiin kophaa bahu yoo ka jiraatu taate ammas i'tikaafa jedhaniin. Masgiida keessa taa'uu niyyaa ibaadatiin jedhaniin. Masgiida keessa taa'uu biniyyatil ibaadaa jedhaniin. Niyyaa niyyattee Rabbiin gabbara niyyaa ju'uun masgiida keessa teessee achuma jiraattee achuma raftee haajaa lubbuutiif malee ha masgiida irraa hin baane, haajaa akka wudu'atu, takka sagaraa deemu, takka dhiqatu, nyaata yoo namni sii fidu hin jiraanne, haajaa lubbuutii malee masgiida irraa kan baane, heewasa adda addaatii fi waan biizii nama godhu ka ala jiru kana hunda ofirraa ala muranii masgiidatti cinaa galanii ibaadaa Rabbiitiif cinaa galuun waan baatii kurna boodaa kana keessa dalagamurraahi, waan kurna boodaa kana adda isa godhurraahi jechuudha. Nabiin keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaana ya'tashkifu fi ashri awaakhir min Ramadaan. Kurna boodaa Ramadaana irraa nabiin i'tikaafa ta'a sallallahu alaihi wasallam masgida keessa. Isa boodaa dubartiin salleen akkasumatti i'tikaafa ta'anii san boodan akkasuma dhaalama ilaa guyyaa keenyaa ka har'aa kana dhufe jechuudha. Idan wanni kurna boodaa kana kophaa isa godhu, adda isa taasisu, tokko waa'ee ibaadaa jecha masgida keessa taa'anii ibaadaa Rabbiitiif qophaa'uudha kana. Idan Lailatul Qadri barbaanna. Kun hundi kanaa wajji walitti hidhaadha. Kurna boodaa kana keessa bakka jirrurraa haala keenya wal qixxeeffannee akka nuu mijjaawetti namoonni hojii hojjetus boqannaa fudhatee haala isaa wal qixxeeffatee guyyaa kurna kana masgida keessatti fixuudhaaf tattaaffii godhuu qaba ummanni muslimaa yaa. Namni guyyaan 10 kun guututti isaan mijjaawinis yoo guyyaa hamma tokko irraa dhaqqabate, 5 irraa dhaqqabatus, 4 irraa dhaqqabatus, 3 irraa dhaqqabatus, 2 isaa mijjaawus, hammuma Rabbi isaa mijjeesse takka guyyaa kana halkan kanarraa qooda fudhatee masgida keessa turuu danda'a. Waan heewasa ja'an ofirraa muruun dirqama ta'a. Haasawa faayidaa hin qabne, hiriyaan masgida keessa dowrii wajji ta'anii haasawa faayidaa hin qabnetti yeroo dabarsuu, waan faayidaa hin qabnetti yeroo dabarsanii itikaafni akka hin banne, wanni masgida dhufaniif sun akka hin banne, tilifoona adda addaa as ta'anii ala bilbiluudhaan, nama ala jiru wajji haasa'uudhaan, tilifoona alagga bilbiluudhaan yeroo hunda kanaan biizii uf godhanii yeroo namaa akka hin banne, yeroo tana irratti tiifannee haala bareedaadhaan guyyaa kana akka geggeessinu dhaamsa keenya hunda, dhaamsa nama hundaati. Bakka jirtanii obboleeyyan islaamaa, halkan edana irraa kaafnee guyyaa kurna kana kheyriin dabarsuudhaaf namuu bakka jiru irraa uf haa qopheessu. Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa dandeettii isaatiin kheyrii halkan kana keessa jirtu, faayidaa halkan kana keessa jiru uf biraa jabeenya isa biraa ta'e Rabbi nuu kenne, jabeenya isaatiin nu jabeesse. Jabeenya Rabbiin namaa kenne malee gabrichi waa jabeenya hin qabu. Tooftaa takkallee qabaachuu hin dandeenyu. Rabbi tooftaa uf biraa ta'ee fi jabeenya nuu kenne halkan kana keessa faayidaa ka buufannu Rabbi nuu haa godhu. Kheyrratti Rabbi nu haa jabeessu jirra. Baga Rabbi isiniin ga'e jechaadha. Bakka jirtan irraa jabaadhaan irra deddeebi'ee dhaamsa kiyya. Wassalaamu alaikum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.